Nagaan Waaqayyo hunduma keessaniif haa ta'u. Kun sagantaa barnoota ifa Kiristoos yommuu ta'u, torbanoota kurnan darban mata duree adda addaa irratti waliin barachuun keenya ni yaadatama. Akkuma beekamu osoo gara barnoota keenya har'aatti hin darbiin nagaasa guddaasa sin gaafadha. Bakka jirtan kaabaa kibbaa biyya keessa biyya ala haala adda addaa keessa jirtan hunduma keessaniif nagaan haa ta'u isiniin jecha. Inni waan hundumaatti nu gargaara Kiristoos ayyaanni isaaf araarri isaa jireenya keenya keessatti nu eegee nu jiraachise. Har'as jireenya keenya keessarra waan jiruuf gara sagantaa keenyaatti otoo hin deemiin dura akkuma beekamu akka mala gaala naqamteetti tireeniingii qopheessinee hoteela Miiltoon keessatti torban lamaan darban kibxata sa'aatii 10 irraa qabee namoota adda addaa Waaqayyoon ulaateen dhaloota barsiisaa jiraniin tireeniingiin yookiin immoo leenjiin laatamaa jira. Ammas immoo torbee kibxata kanaaf kibxata sexxaanus waan itti fufuuf namoonni naqamteef naannootaa jirtan akka barattan isiniin jecha gara dubbii keenya har'aatti otoo hin deemiin dura mata duree macaafa qulqulluu keessaa macaafa lallabaa boqonnaa 12 lakkoofsa 9 haga 14 nan dubbisa. Akkas jedha: lallabichi ogummaa kan qabu duwwaa otoo hin ta'in wanta ofii beeku saba inni barsiise, inni fakkeenya baay'eetti yaadee qoree tarree qopheesse. Inni dubbii nama gammachiisu walitti qabee dubbii qajeelaa dubbii dhugaas hin caafe. Dubbiin warra ogeessaa akka uleessa tiksituu biraa argatanii ittiin horii oofaniiti. Jechi isaanii inni ittiin funaaname walitti qabame akka mismaara tarreetti cinqaarfameeti. Yaa ilma koo, kana irrattis gorsa kanatti aanee jiru fudhadhu. Macaafota caafu baay'isuun dhuma hin qabu, macaafa qoru baay'isuunis nama ni dadhabsiisa jedhee boqonnaa lakkoofsa 13 irratti akkas jedha: Waaqayyoon sodaadhu, abboommi isaas eegi. Kun nam hundumaa irraa ni barbaadama. Xumurri dubbii dhageenyee kan hundumaas isa kana. Waaqayyo hojii hundumaa gaarii ta'us hamaa ta'us wanta dhoksaatti hojjetamu hundumaaf firdiin kenna jedha. Torbee darbee waa'ee madda beekumsaa waliin barachuun keenyan yaadatama. Kanaaf beekumsi karaa gurguddaa lama akka argamu macaafni qulqulluun ni dubbataa. Madda beekumsaa inni jalqabaan maddi dhala namaarraa yookiin immoo karaa foonii kan argamu. Kunis dhalli namaa jireenya isaa keessatti guyyaa guyyaadhaan wantoota qaamolee miiraa shananitti fayyadamuudhaan arguu, dhaga'uu akkasumas qaamolee keenya shanitti fayyadamuudhaan beekumsa akka argatu. Beekumsi kunis immoo beekumsa muudannoo, muuxannoo fi tattaaffii dhala namaarraa kan argamu malee ayyaana kan barbaachifne. Kanaaf Museenis beekumsa kanaan baay'ee akka barachaa turee fi macaafni qulqulluunis waa'ee beekumsa kanaa bakka adda addaa keessatti akka kaa'ee jiru waliin laalleera. Inni lammaffaan beekumsi inni guddaan dhala namaa macaafa qulqulluu yookiin immoo Waaqayyo irraa akka ta'e, kanaaf ani ilmaan kee nan barsiisa jedhee Ermiyaasiin gaafa dubbatu, Waaqayyo ogummaa hubannaa jedhee macaafa qulqulluu keessatti waa'ee ogummaa adda addaan barsiisa. Solomoonis boroota isaa keessatti waa'ee ogummaa beekumsaa macaafa lallabaaf fakkeenyaa keessatti bal'isee barreessera. Kanaaf beekumsi karaa gurguddaa lamaan kana akka argamu waliin ilaallee qabxiilee muraasa keessaa dudubbannee turre. Har'as qabxii saxxaanu keessaa fi qabxiilee muraasa jiran irratti yaada xiqqoo laadheen gara saxxaanutti deema. Kanaaf torbee darbee keessatti waa tokko dubbadhee ture. Addunyaa irra namni beekumsaan akka wal caaluu hin dandeenye lafa kaa'ee ture. Kanaaf addunyaa irratti namni beekumsaan wal hin caalu. Sababni isaa namni milkaa'inaan wal caaluu danda'a malee beekumsaa wal caaluu hin danda'u. Kana gaafa isiniin jedhu namni haalatti hojjetuun wal caaluu danda'a. Milkaa'uuf milkaa'uu dhabuutiin wal caaluu danda'a. Wantoonni isaa fi milkaa'uutiin wal caaluu danda'a. Baasanii mul'isuutiin milkaa'uu danda'a.
kanaaf inni guddaan addunyaarraa abaluun beekaadha kan jedhamu sammuu guddaa qabaachuu otoo hin taane wanta sammuu isaa keessa jiru baasee mul'isuudha. Kanaaf qotee bulaa tokkoo fi saayintistii tokko ati abaluun beekaadha, ati wallaalaadha jechuun hin danda'amu. Sababni isaa beekumsi namaa kan inni lakkaa'amu sadhaata yookiin immoo rileetiividhiidha malee sammuun dhala namaa akka waliin caalle isinitti himee ture. Beekumsa dhala namaa hundumaa gararraa jiru Kiristoos Yesuus waan hundumaan beekaadha. Kanaaf beekumsi dhala namaa lafarraa walitti dhiphachaa yoo deemtu beekumsi Waaqayyoo garuu baay'ee akka bal'ataa deemu waliin dubbannee turre. Kanaaf dhalli namaa beekumsa qabuun gara dhiphinaatti deema, waan xinnootti ispeeshaalaayiz gochuutti deema. Dubbii Waaqayyootti dubbachuun garuu karaa hundumaa bal'aa nama godha. Kanaaf beekumsi jireenya keenya keessatti barbaachisaa akka ta'ee fi beekumsatti qabnutti immoo Waaqayyo akka itti fayyadamu barbaanna malee Waaqayyoon itti fayyadamuu barbaada malee beekumsi akka nutti fayyadamuu hin qabne dubbadhee ture. Kanaaf bara jiraannu keessatti let we use our mind. Sammuu keenyatti fayyadamuu qabna malee sammuun nutti fayyadamuu hin qabu. Sababni isaa sammuun keenyas foon keenya hafuura keenya mormaa sammuun keenya karaa ittiin hombisuuf wantoota ta'an keessaa isa guddaadha. Kanaaf inni jalqabaa addunyaa kana keessatti gufuun milkaa'ina kee jireenya mataa keeti jedhee dubbadheen ture. Kanaaf akka nuyi kufnuuf kan ga'ee taphatu unu mataa keenya malee nama yookiin seexana miti. Sababni isaa namni hamma yaade hamma tarkaanfate gaa waan ta'eef. Kanaaf namni of hin binnee fi namni sammuusaa hin binne hundumtuu jalqaba kufaatiiti. Kanaaf maddi kufaatii kee inni jalqabaa diinni kee jalqabaa si mataa keeti. Yoo ati of kuffiste of kuffista. Kanaaf yoo ati of jabeessite of jabeessita. Macaafni qulqulluunis aboon fi aangoon hundumtuu duuniif jireenyis arraba jala jira jedhee dubbata. Kanaaf inni guddaan diinni keenya mataa keenya yoo ta'u kan jalqaba bitamuu fi qabnu Waaqayyoo fi lammaffaa immoo kaayyoon mul'ata uumamnee fi. Kanaaf maaliif akka uumamne beekuun ga'ee keenya isa guddaadha. Bara jiraannu keessatti wantoota hedduu nu mudachuu danda'a. Kanaaf addunyaa kana keessa karaa adda addaa beekumsa argachaa oolla. Karaa adda addaas beekumsa sassaabbachaa oolla. Yeroo baay'ee bakkeerraa gara jireenya keenyatti beekumsi lixuu danda'a. Kanaaf beekumsi lixe kun immoo bixxilamee tolchamee hin bilchaanne taanaan dhaloota hedduutti gufuu buusuu danda'a. Balaa buusa. Kanaaf nuni beekumsa keessa dabarra malee beekumsi nu keessa darbuu hin qabu. Jireenyi mana barumsaa baratanii qoramu. Jireenyi Kiristoos keessaa garuu qoramanii irraa baratu. Randeeya. Jireenyi lafarraa kun baratanii qoramu yookiin immoo jireenyi barnootaa baratanii yommuu qoraman jireenyi Kiristoos keessaa garuu qoramanii irraa baratu. Kana gaafan jedhu nuni beekumsa keessa dabarra malee beekumsi nu keessa hin darbu. Kanaaf whatever situation kadhaa kamiin iyyuu beekumsi haa dhufuu danda'u. Bahaanis kaabaanis kibbaanis beekumsi dhufuu danda'a. Garuu wanti itti beekamuu qabu beekumsi jireenya keenya keessatti ta'u hundisaa nuni ujummoo beekumsaa otoo hin taane warra bitee warra bukeessee warra bixxiree warra tolchee adda baasu yookiin immoo seeccaatu jireenya keenya keessa jira. Kanaaf nuni karaa beekumsaa otoo hin taane ofii keenya iyyuu karaadha. Kanaaf beekumsa hin bilchaanneef madda sirrii hin qabne of keessa dabarsina taanaan dhaloota baay'eef gufuu taana. Kanaaf har'a addunyaa kan jeeqaa jiru beekumsa qabatamaa addunyaa keessaa dhibuudha. Dhaloonni baay'een har'a gaafa laallu jireenya keenya keessatti garuu wanti beekamuu qabu bara jiraannu keessatti sammuu qullaa dhalanna, sammuu guutuu jiraannee sammuu qullaa du'uu qabna. Gaafa dhalannu sammuun keenya qulqulluu isaatu jira. Wanta homaa hin qabnedha. Kanaaf sammuun qulqulluun kun gaafa dhalatu lafa irratti gaafa jiraannu karaa hundumaan namarraas haa ta'u Waaqayyoorraa barree sammuun keenyan guuta. Dhumarra garuu sammuun guute sun fudhannee du'uu akka hin qabne macaafni qulqulluu isin dubbata. Kanaaf Dr. Maayilees akkas jedha. Bakki beekumsa guddaan sammuu guddaan kan inni jiru bakka awwaalchaati jedha. Because namoonni baay'een sammuu isaanii fudhatanii du'an. Kanaafidha dhaloonni baay'een bara jiraannu keenya keessatti sammuu isaanii fudhatanii du'u qabeenya isaanii fudhatanii du'u.
qabeenyi waaqayyo nutti laate, sammuu keenya waaqayyo nutti laate, akka dhaloota sirbii goone tajaajillee dabarruu fida. Beekumsa biyya lafaas beekumsa waaqayyoos qabaadhu. Gaheen kee kan kee miti, beekumsichi kan waaqayyooti. Lafa jirtutti beekumsa kee investi godhi. Yoo investi goote of keessaa baafte waa biraa sii dabalama, waa biraatu sii hojjetama. Beekumsi xiqqoon qabdu, anoo beekumsi koo xiqqoodhan jedhiin. Sababni isaa addunyaa irraa beekumsi kan ittiin miizanan hin jiru. Situ mazzane, situ miizane malee waaqayyoo xixinnoodha jedhee sitti hin laanne. Beekumsa kee hin xinneessiin. Lafa jirtu hin xinneessiin. Bara jirtu hin xinneessiin. Beekumsi xinnoon qabdu. Situttiin safare malee waaqayyoo safare xiqqoodha siin hin jenne. Meebi qormaata biyya lafaatiin gaafa barattee qorantu xiqqaa guddaa ta'uu dandeessa, gireedii guddaa xiqqaa fiduu dandeessa. Kun beekumsa madaala otoo hin taane hammati barumsa san hubatte madaala. Kana gaafan jedhu namni gireedii 4 qabu gireedii 2 qabu irra caala jechuu miti. Inni way of assessmentiidha namoota adda baasuun malee beekumsa kee madaaluuf addunyaa irra wanti ittiin beekumsi madaalan hin jiru. Sababni isaa beekumsi olii gubbaarraa waaqarraa dhufu takkaa madaalamuu hin danda'u. Inni gubbaarraa naa kenne waaqayyo beekumsa isaa namni kamiyyuu safaree bira ga'uu hin danda'u. Dhoksaa baay'eedha. Namni isheen kan ittiin safartu, barnoota ittiin barattu, kan ishee safartu beekumsa lafarraa malee beekumsa waaqayyo safaruu hin dandeessu. Beekumsi lafarraa ammoo har'a argamee bormada. Yoon har'a bor dubbise iftaan irraanfachuu danda'a. It is an evaporate wanna taatudha, wanna hurkitee badduudha. Kanaaf beekumsa keen xinneessiin, waan qabattu fudhatteen du'iin. Sammuu qullaa du'i, dhalootaaf du'i. Maal na dhibe jetteen du'in. Akka nama mana isaa keessa ijaarratu, akka nama qabeenya isaatti lakkaa'in. Beekumsi kan waaqayyooti, humni kan waaqayyooti, dandeettiin kan waaqayyooti, jireenyi kan waaqayyooti. Jiraadhu bara jiraattutti, dhalootaaf jiraadhu, guddaaf xinnaaf jiraadhu. Inni tokko qabeenya qaba, inni tokko beekumsa qaba, inni tokko humna qaba. Kun hundumtuu garuu dhalootaaf akka hojjetuuf adaraatti laatame. Atis yaa obboleessa koo, yaa isa baratte. Ati sa'i waasa resoorsiinsi keessa jirtu fudhattee hin du'in. Yeroo baay'ee namooti qoricha aadaa qaban dhoksanii namoota ittiin dabarsan fudhatanii du'u. Maaliif yoo namni fudhate dhaala dabarsuun barbaadan sammuu fudhatanii warri du'an hedduudha. Sammuu kee fudhattee hin du'in. Sammuu qullaa du'i. Dhuma irratti itti gaafatamta. Waaqayyo sitti keessa kaa'ee albuuda si keessa jiru dhalootaaf hin dabarsitu taanaan si gaafata. Seenaa si gaafata. Waaqayyo si gaafata. Humna qabduun dhalootaaf hin hojjettu taanaan seenaa si gaafata, dhaloota si gaafata, beekaa si gaafata, xiqqaa si gaafata. Obboleessa koo, obboleettii koo atuuf hin tuffatiin. Sababni isaa qaraan yoo irratti hin asii gadee unuuf jedhee dhiiga isaa dhangalaase yoo nutti dabalame nama guutuu nu godha. Kanaaf ati hir'ina keetti Kiristoos Iyyesuus pilaas yoo ta'e ati nama guutuu taata. Kanaaf haala kee ilaaliin ati fudhatamuu dhiisuu kee hin barbaachisu. Kiristoos Iyyesuus Kiristoos lafarra gaafa ture nama hundumaa gara isaatti fiduu miti, dirqama isaa bu'uu ture. Kan sirraa barbaachisu milkaa'uu kee miti hojjechuudha. Irran deebi'a. Addunyaa irra kan sirraa barbaachisu hojjechuudha malee milkaa'u miti. Milkaa'inni harka waaqayyooti. Barattee milkaa'uu dandeessa, milkaa'uu dhiisuu dandeessa. Kan sirraa barbaachisu garuu barachuu duwwaadha. Kan sirraa barbaachisu dubbicha lallabuu duwwaadha. Nama amansiisuu miti. Ani bara jiraadhu keessatti nama amansiisuuf dirqama hin qabu garuu dubbicha lallabuuf dirqama hin qaba. Ani dhugaa koo namni naaf fudhatuuf dirqama hin qabu garuu dhugaa dubbachuuf dirqama hin qaba. Ani gaarii hojjechuuf dirqama hin qaba malee namni hundumtuu akka koo gaarii haa hojjetuuf dirqama hin qabu. Ani duukaa buutota hedduu horachuuf dirqama hin qabu garuu waan gaarii hojjedhee dhalootaaf hojjechuuf dirqama hin qaba. Sababni isaa yoo dhufii koo jiraadhe dhalootaafis nan jiraadha waan ta'eef. Kanaaf ati waanuma itti yaaddee milkoofta. Macaafa fakkeenyaa boqonnaa 16 lakkoofsa 9 irraa namni yaade waan qopheesse waaqayyo akka fiixaan baasu dubbata. Kanaaf waan xinnoo ofirratti hin raajin, waan xinnoo ofirratti hin labsiin, waan guddaa ofirratti labsiin. Nan du'a jedhiin namni du'u, nan du'a jedhu otoo hin du'iin hafu, namni nan milkaa'a jedhu otoo hin milkaa'iin hafu. Waanuma ofirratti jette taata. Isa namni raaji ofirratti hin eegin ati ofiyyuu kee jireenya kee irratti ofirratti raaji. Xinnoo keessa dhaabbattee boolla argita. Namni amantii keessa jiru boolla keessa dhaabbattee tabba arga. Dukkana keessatti ifa arga. Hiyyummaa keessatti qabeenya arga. Wallaalummaa keessatti beekumsa arga. Kanaaf xinnoo ofiin safariin. Dhuguman siin jedha gandan busha jettee jiraata taanaan ganduma bushita. Biyyan busha jenna taanaan biyyuma bushita. Nama addunyaan ta'a jette taanaan nama addunyaa taata. Kanaaf ati kun immoo beekumsa kee miti kan akkas si godhu. Kanaaf namni yaade waanuma yaade argata.
Yuudaan qarshii barbaadnaan qarshii margate. Yohaannis dhalootaaf jiraachuu barbaadaan addunyaaf jiraatee darbe. Paawuloos ammoo safaratee argatee darbate. Har'as immoo amma ofii safaraa jirta laateti. Mul'anni kee barattee mana baankii galuudha laati. Mana baankii galte taanaan dhuguma mana baankii galta. Barattee mandara tokko bulchuudha yookiin immoo konkolaataa tokko qabeenya guddaa tokko qorachuudha laati. Iffiso it will be an easy thing. Kun baay'ee salphaadha. Waaqayyo sii laata. Garuu nuni kan waamamne mandara tokko miti yookiin immoo qabeenya tokko mindaa tokko miti. Sababni isaa Kiristoos abbaa koo ega ta'e ani immoo mucaa Kiristoos. Addunyaa kan buusu Kiristoos Iyyasuusidha. Ani immoo mucaa Kiristoosidha. Kanaaf ani itti aanaa Kiristoos egan ta'e dhimma itti gaafatama addunyaa anadha. Itti gaafatamaan addunyaa mucaa Kiristoosidha. Kanaaf xinnoo ofiin safariin waan xinnoo yaadiin rakkinni jiraachuu danda'a. Qormaati jiraachuu danda'a. Ulaagaan sin guchiifne jiraachuu danda'a. Garuu ulaagaan nina guchisi Kiristoos ana wajjinis si wajjinis jira. Kanaaf beekumsa keetti fayyadamii du'i. Let you invest. Ati milkaa'uu kee yaaddayin. Namni beekaadha siin jechuu danda'a. Beekaa dhiisuu jechuu danda'a ulaagaa namaatiin. Ulaagaa waaqayyootiin garuu beekaan tokkollee hin jiru. Beekaa guutuu kan ta'e Kiristoosidha. Namni Kiristoosiin beeku garuu waan hundumaa beeka. Kanaaf beekumsa sirriin Kiristoos Iyyesuus Kiristoosiin beekuudha. Kanaaf obboloota ko beekumsa keenya isa samiirraas isa lafarraas ta'e kana hundumaa beekuun dirqamadha. Kanaaf waa'ee beekumsa asuma irratti hin xumura. Har'a garuu waan hin ilaalu keessaa inni guddaan waa'ee giloobaalaayizeeshinii wajjin wal qabatanii dhimma dargaggootaati. Paawuloos waa'ee dargaggootaa waan hedduu barsiiseera. Kanaaf wantoota giloobaalaayizeeshinii wajjin wal qabatanii addunyaan kun dhufan keessaa inni tokko waa'ee fiilmii irratti dubbadha. Kanaaf addunyaa keessatti bara ammaa kana keessatti baratti fiilmiif oomishtummaan fiilmii itti bal'ataa jiru kana keessa jirra. Kanaaf fiilmoonniif kiliipoonni har'a mul'achaa jiran addunyaa kana keessatti jaalala sobaa kan agarsiisan akkaataa kajeellaa foonii irratti kan bobba'an barumsa dogoggoraaf hundee kan ta'an ajjeechasuu kanneessaa fi akkatti lubbuu namaa balleessan irratti kan taargeet godhanidha. Kanaaf fiilmoonni baay'een har'a addunyaa kana keessa jiran gatii biiliyoonaaf tiriliyoonaatti kan hojjetaman fiilmoota horoor fiilmii hojjetanii dhaloota adda addaa duubatti deebisan fiilmoonni karaa hooliwuudiin hojjetaman keessumaa wantoota hedduu of keessaa qabu. Kanaaf namoonni baay'een fiilmoota har'a addunyaa kana keessatti gaggeeffamaa jiran baay'ee fiilmoonni Itoophiyaa keessa jiran Amaariffa afaan Oromoo hojjetan waan hawaasa keessaa piriidikti gochuu waan danda'aniif fiilmoota bareedaadha akka biyya lafaatti gaafa teenye ilaallu. Garuu fiilmoonni Hooliwuudiin hojjetaman ergaa duuba isaanii gurguddaa kan qabaniif sammuu dargaggoota baay'ee kan hidhanidha. Kanaaf dargaggoonni baay'een fiilmoota kana gaafa ilaalan yeroo rafan yeroo dukkana keessaa yeroo deeman wantoonni kun dhufanii isaan jeequ isaan dhiphisu. Kanaaf yeroo baay'ee wantoonni kun immoo baay'een isaanii jaalala kiristaanummaa ni hir'isa. Kanaaf dargaggoonni baay'een har'a biyyoota guddatan lafa hin jiru keessatti gaafa ilaalu namni nagaa waliin gaafatu hundumtuu geemii fi fiilmii ilaalu irratti ijasaa kaawwatee hundumtuu kana ilaalaa jira namni nagaa waliin gaafatu. Addunyaan kun addunyaa fiilmii baratti ta'aa jirtu keessa namoonni baay'een baratti biizii ta'anii fira awwaallachuu dadhaban keessa jirra. Har'a biyyoota gurguddoo tokko keessatti namoonni baay'een nagaa wal gaafachuu jecha biizii jedhutti waan fayyadamaniif fira awwaallachuu dhiisanii qarshii kaffalanii fira isaanii awwaallatu. Addunyaan kun bara itti ariifattee foon namaa daldaluu keessa jireenya addunyaa kun waan riyaalabilii hin taane dhugaa qabatamaa hin taane gara dhugaatti qabatamu keessa jirra. Kanaaf dargaggoonni baay'een barumsa isaaniif hojii isaanii irraa itti hojjechuu dhiisanii gara fiilmiitti baratti deebi'an kana keessa jira. Kanaaf dargaggoonni kunis baay'een isaanii qarshii kaffaluudhaan wantoonni ta'aa jiran hundi isaanii gara kiristoositti dhaloota butootoo hin taane gara kiristoos irraa fageessu. Ani garuu jireenya kootti waan beeka. Barachuun koo dargaggummaan koo kiristoos iyyesuusiif ta'uu qaba. Humni koo kiristoos iyyesuusiif ta'uu qaba. Nan jedha dhagaye dargaggeessa. Beebiin sadarkaa guddaa qabeenya guddaa qabaachuu dandeessa. Qabeenyi guddaa sadarkaa guddaa beekumsi guddaan kiristoosi. Ati bara ijoollummaa kee dargaggummaa keetti waaqayyoof ta'i. Bara dulluma kee waaqayyo immoo harka keessi qaba. Dhuguman siin jedha har'a akka miilli koo akka har'a ispoortii kanaan fiigu boriin fiigu.
Ijji koo akka har'a argutti boruun argu, gurri koo akka boruun argutti boruun argu bara dulluma koo, baratti maashaan koo laaffatu jira. Har'a yoo waaqayyoo ta'e, har'a yoon waaqayyoon deemsise, borummoo inni na deemsisa. Har'ani waaqayyoof yoon qodaa meeshaa ta'e, dargaggummaa koo yoon dhugaaf jiraadhe wangeela lallabe, borabbaan koo humna naa ta'a, dhaabbata koo galgala. Isa waaqarraa duwwaa miti, isa mootummaa galan otoo hin taane, isa bara mootummaa waaqayyotti galan otoo hin taane, lafarratti waaqayyo dhadhaabbata kooti bara dulluma ko akkarraan seen. Kanaafidha macaafni lallabaa keessa waan hundumtuu gatii gatiin qabu jedha macaafa. Fakkeenyaaf lallabaa keessatti garuu ogummaan si barbaachisi. Waaqayyoon sodaadhu, bara dargaggummaa keetti waan barbaadde gochuu dandeessa garuu jedha itti gaafatamuun keen oolu jedha. Kanaaf har'a baay'een addunyaa kun addunyaa fiilmii taatee jirti. Ara dargaggoonni keenya, namooti gurguddaan keenya aidoonnu amma jiraachuu isaan beeku malee hojiin qaanaa fiilmii biyya keenya keessatti beekamaa ture. Qaanaa fiilmiin biyyoota akka eeshaati kan hojjetaman, aktaroota hindiitiin kan hojjetaman, duubi isaanii dhoksaa guddaa maayindi kontrool isa jedhuuf kan of keessaa qabani. Maatii baay'een hojii isaa dhiisee, nyaata isaa dhiisee gara sanaatti gara sana ilaaluutti sa'aatii lama sa'aatii tokkotti walitti qabama. Sanaa booda fiilmi sana ilaale gaafa ka'u boqonnaa dhiphuu keessa otoo hin taane yaaddoo dhiphuu keessa gala. Kanaaf fiilmoonni baay'een irra hojjetaman namoonni baay'een akka itti boqatan itti yaadu, ittiin boqachuuf yaadu. Garuu inni guddaansaa ittiin boqachuuf yaadu otoo hin taane ittiin dhiphachaa immoo jiru, ittiinis immoo yaaddaa jiru, karaa dukkanaa irra immoo jiru. Kanaafi har'a fiilmii kaanaan kun gara kamitti deema? Dargaggoota baay'een hojiirraa hiksee, namoota baay'ee hojiirraa hiksee jira. Kanaaf duuba isaa waan guddaatu jira. Kaayyoonsaa fiilmii otoo hin taane ergaa guddaa kan of keessaa qabudha. Kanaaf dargaggoonniif namoonni fiilmii kana hojjetan dhiiga dhangalaasuuf, badiisa gochuuf duubatti hin deebi'ani. Because namni horor fiilmii ilaalu, horor fiilmii sana ilaalee hojii sana gochuuf takkaa duubatti hin deebi'u. Kanaaf yeroo baay'ee akka garaa jabaannu fiilmota baay'eetu hojjetamaa jira. Kanaaf dhiiga dhangala'uuf duubatti hin deebi'ani. Ejja adda addaa gaggeessuuf fiilmii bakka fiilmiin isa guddaadha. Heteroseksuaalii, homoseksuaalii, wantoonni poornoogiraafiin kun dhaloota baay'ee duubatti deebiseera. Uffannaan nuyi uffannu irra baay'eensaa kan inni irra argame karaa fiilmiirraa wantoota ilaalludha. Wantoota karaa fiilmiirraa argaa jirrudha. Wantoota karaa baay'ee karaa fiilmiirraa ilaalaa jirrutu jireenya keenya karaa hundumaan jeeqaa jira. Fiilmiirraa kan arginu, wantoota jireenya keenya keessatti kan arginu, bara keenya keessatti kan arginu, wantoota jireenya keenya jeeqaa jira. Kanaaf dargaggoonni baay'een bara jiraannu keessatti karaa keenyarraa dogoggorreerra. Kanaaf ejjaaf gaa'ilaaf yeroo malee sababii kan barbaa fidu gaa'ila akka maleef wantoota kanadha. Kanaaf dhaloonni keenya baay'een keenya jireenya koppii peestii jiraachaa jirra. Garuu Kiristoos Yesus jireenya koppii akka jiraannuuf takkaa nu waamne. I am original person, you are also an original person. Akka abaluu taatee, akka abaluu aktarii yookiin immoo aktivistii yookiin waa tokko deeggaruu dandeessa, isa ta'uu dandeessa, otoo hin taane isa fakkeessuu dandeessa. Addunyaan akkeessaaf fakkeessaa keessa jirti. Ani garuu kanan akkeessuuf, kana fakkeessu Kiristoos isa ta'e modelii koo, isa jireenya koo ta'edha. Fakkeessinaan Kiristoos Iyyesuus hin fakkeessi jiraadhu, akkeessinaan Kiristoos Iyyesuus hin fakkeessi jiraadhu. Nama yoo akkeessite, nama yoo fakkeessite, akkasaatti aktii yoo goote borkufuu dandeessa. Sababni isaa foon uffataan fiigee fiigee galma gahuu dhiisuu danda'a. Kan galma gahuu danda'u Waaqayyo duwwaadha. Namni har'a aktarii beekamaa yookiin immoo fiilmii beekamaa jettee akkasaatti uffattu, akkasaatti tarkaanfattu yoo jiraatte, rifeensa kee akkasaatti sirreeffattu yoo jiraatte, namichi bor iddoodhaa dhabama. Maqaan isaa sin bada, seenaa isaa sin bada. Akka irraatti boruun uffatu, kan akka bara baraatti uffata isaa uffatee, ayyaana isaa uffatee jiraatu Kiristoos Yesuusin akkeessii fakkeessi jiraadhu. Isa nuu ta'e nun garuu Kiristoos Yesuus Kiristaatti guddanna. Fiilmii jireenya keenya isa ta'e darbe, fiilmii dhugaa isa qabatamaa addunyaa irratti fiilmii ta'e malee fiilmii isa fakkeessaaf akkeessaatiin hojjenne bara dargaggummaa keetti fudhatiin. Kanaaf waan dhugaa fakkaattu qalbii dhalootaa fakkeessanii dhaloonni baay'een garuu dhugaa se'anii boolla baay'eetti kan bu'an har'a dargaggoota hedduudha. Maatiin kiristaanotaa maatii ijoollee isaaniif diiviif diishii bitu malee ijoolleen isaanii maal akka ilaaltu hin beekani. Isinis yaa maatii ijoolleen keessan maal akka ilaaltu beekaa. Dhuguma dargaggoonniif daa'imman keessan fiilmii ilaalaa oolu moo barumsa isaanii irratti hojjechaa jiru?
kanaaf dhalli namaa kadhachuu fi barachuudhaaf saatii lama illee turuu kan hin dandeenye jilbeeffachuudhaaf fiilmii ilaalu saatii shan jaa jiraata. Saatii shan jaa dhaabbachuu danda'a. Obboloota koo isiniin hin jedha. Kadhannaaf jilbi saatii lama kan hin dandeenye, daqiiqa 30 kan hin dandeenye, fiilmii saatii shaniif jaa kan dandeessu dhoksaansaa kun waa hubachuu dandeessa. Lola seexanni dargaggoota irratti baase akka ta'e hubachuun hin danda'ama. Kanaaf yeroo baay'ee dargaggoonni baay'eenis, ijoolloonni baay'eenis yeroo fiilmii kana ilaalanii booda akka nama dadhabe waan ka'aniif maatii isaaniif hin argamani. Macaafni Efesoon boqonnaa 6 booda garuu wantoonni jiran abbaaf haadha keef abboomami jedha. Har'a dargaggoonni baay'een abbaaf haadha isaaniif hin abboomamani kan isaan abboomaa jiru fiilmii ilaaluudhani. Kanaaf prinsipilii isaan foloo gochaa jiran kan maatii isaanii otoo hin taane prinsipiliin isaan foloo gochaa jiran kan fiilmiirraa arganidha. You can follow the film. Filmii follow gochuu dandeessa. Filmiin garuu galgala keessiin ta'u, umurii keessiin ta'u, kan umurii keessii ta'uu danda'u Kiristoos Iyyesuus isa bara baraati. Kanaaf dargaggoonni filmota kana ilaalan baay'een isaanii ayyaan irraa kaafameera. Kanaaf Paawuloos ergamichi dargaggeessa Ximootiyoosiin boqonnaa 6 lakkoofsa 20-21 irratti beekumsa isa fakkaate jireenya kiristaanummaa keessa nyaatu irraa of eeggat jedhe kan inni dubbatu. Kanaafi sababni isaa Ximootiyoos bara sana keessatti dargaggeessa ture. Kanaaf nan jedha, fiilmii ilaalinaa isiniin jechaan jiru. Har'a fiilmoonni baay'een kan barsiisan jiraachuu danda'u ni jirus jedheen yaada. Sa'aatiin itti fayyadamnus jiraachuu qaba. Ati ogeessa ta'e garatti gortu beeki jedha macaafa Ximootiyoos boqonnaa 2 irratti isa lammaffaa boqonnaa 4:3 kaaftanii gaafa dubbiftan ati wanta ilaaltu adda baasi xaafii ta'eef hin nyaatiin. Sababni isaa xaafii keessa summii hedduu jira. Kanaaf xaafii sana soorii seeccayii akka ta'utti qulleeffadhu nyaadhu. Fiilmiin jiraachuu danda'u fiilmii isa kam akka ilaaltu barbaadi. Inni fiilmiin si fayyadu jiraachuu danda'u. Fuurimiin ittiin jireenya kee jijjiiru jiraachuu danda'u. Yuutuubiin adda addaa kan si fayyadan jiraachuu danda'u. Kanaaf adda baasi wanta ilaaltu. Anamma fiilmii ilaaliin jechaan jiru. Ilaali garuu kan ilaaltu adda baasi. Ijji keessa kam ilaalaa jira? Kallattii kamiisa ilaalaa jira? Maal ilaalaa jira? Fiilmii isa kam? Yoo dandeesse fiilmii kee lafarraa kaasii fiilmii isa dhugaa ta'e gara Kiristoos Yesuusitti jakkee kaasin qaanoftu. Kanaaf har'a sababa fiilmii kanaatiin barnoonni dogoggoraaf raajoonni wantoonni hedduun baay'achaa jiru. Hamma erga bara darbe keessa fiilmiitiin hojjetamee ergamaan Waaqayyoo magaalaa London keessatti kufe jedhamee inni labsamu sababa fiilmii amtii adda addaatiin walitti qabamee hojjetamedha. Kanaaf baay'een isaa dogoggorsuu duubatti deebisuudha. Inni lammaffaa wantoota giloobaalaasiin duukaa wal qabatan keessaa muuziqaadha. Akkuma beekamu har'a addunyaa muuziqaa keessa jirti. Kanaaf iddoo guddaa kan qabachaa jiru har'a jireenya addunyaa kana keessatti muuziqaadha. Yeroo ammaa kana keessatti biyya lafaa boqonnaaf aara galfii laata jedhamee kan yaadamu muuziqaadha. Kanaaf har'a bakka adda addaa keessatti magaalaa baadiyyaa biyyoota guddataniif guddachaa jiran keessatti iddoo guddaa kan qabu babal'achuu mana cifaraaf mana muuziqaati. Kanaaf dhaloonni baay'een daansiif cifaraan kun har'a addunyaa keessatti bakkoota adda addaatti banameera. Kanaaf inni kun baname kun immoo dhoksaa barichaa ariifachiisaa jira. Sababni isaa sochii muuziqaa fakkeessanii dhaloonni har'a quba isaaniitiin, harka isaaniitiin, sochii qaama isaaniitiin kan agarsiisan galma seexanichaa gaggeessuuf yookiin immoo mallattoo ergama isaanii fiixaan baafachuuf kan godhan. Dargaggoonni keenya baay'een dargaggoonni biyyoota guddataniif hin guddannee garuu itti fakkaatee kan waliin sirban jiru. Sochiin kamiyyuu harkaan, miillaan, mormaaf, laphee, jilbaan ta'u hundumtuu hiika mataasaa qaba. Meeshaan rukutamu illee hiika sochii wajjin kan deemuuf ergama mataasaa qaba. Har'a faarfannaan sirba baay'ee fakkaatu hedduu isaatu lakkifamaa jira. Istaayiliin meeshaa muuziqaa illee ittiin taphatamu sochii kutaa qaama garaagaraa wajjin interpireteeshinii qaba. Kanaaf ergama mataasaa kan qabudha irra muuziqaa baay'een. Namoonni baay'een irraa gurra isaaniitti kan dhaggeeffatan jireenya isaanii keessa kan jire gara deemanitti sirbaa deeman waan hedduudha. Gara deemanitti sirbaa deemu iirfooniin gurra taa'ee kan deemu warra keessumaa biyyoota guddatan keessatti sirba duwwaadha.
kanaaf sirbi kunis immoo akka aara galfiif akka boqonnaa addunyaatti lakkaa'amaa jira. Dur kiristaanumti illee faarfannaatiin boqatu har'a namoonni baay'een duubatti deebi'anii sirba kan sirba isaaniiti. Kanaaf istaayiliin meeshaa muuziqaa itti taphatamu sochii qaama garaagaraa waliin deema isiniin jenneerra. Waldaan kiristaanaas har'a maddasaa otoo hin beekin akkuma argeetti itti fayyadamaa jirti. Ani kanan jedhu shubbisanii faarfachuun rakkinan qabu. Shubbifamee faarfachamuun rakkinan qabu. I'm happy. Aadaa gamaaf gamanaa walitti fidanii aadaa ofiitiin waaqayyoon waaqeffachuu nan jaalladha. Garuu nan jedha. Inni guddaan aadaa gamaaf gamanaa yookiin istaayilii Awurooppaa Ameerikaa walitti fidanii waaqayyoon faarfachuu gararraatti istaayilii hafuura qulqulluutiin faarfachuu bareedaadha. Sochiin nuyi goonu sochii hafuura qulqulluu ta'uu qaba malee sochii meeshaa muuziqaatiin gaggeeffame ta'uu hin qabu. Kaayyoon keenya aadaa gamaaf gamanaa walitti fiduu otoo hin taane akkamiin jijjiiramnee hafuura qulqulluutiin dhalootatti lallabna? Akkamiin dhaloota bu'aa buufna? Kan dursuu qabu isa kana. Kaayyoon keenya hafuura qulqulluu keessatti nuni aadaa mul'isu otoo hin taane hafuura qulqulluu mul'isuudha. Aadaama keenyaan yoo faarfanne yoo rakkinne rakkinan qabu garuu irra caalaatti kan fookes gochuu qabnu kiristoos iyyesus kiristoosiin akkamitti akka lallabnu hafuurri qulqulluun akkamitti jijjiiree akka nama faarfachiisu beekuu qabna. Kanaaf istaayilii fiilmii yookiin immoo sirba warra Hollywood fuunee waldaa keessatti yoo faarfanna ta'e nunis ergamaa seexanichaa taanee jireenya keenya dhaloota kiristoos irraa adda baasaa jirra jechuudha. Kanaaf faarfattoonni baay'eenis har'a waldaa kiristaanaa keessatti akkatti istaayilii yookiin immoo riitimii yookiin immoo akkatti meeshaa muuziqaa galchata warshaa akkasiisu malee akkamitti hafuurri qulqulluun nama jijjiiree faarfachiisa kan jedhan ofirraa hin qabani. Kanaaf nuni kan shaakaluu qabnu akkamitti hafuurri qulqulluun jiraachisee nu faarfachiisa isa jedhu ilaaluu qabna malee akkamitti meeshaa koo yookiin sagalee koo riitimii meeshaa muuziqaa ittiin galcha jechuu hin qabnu. Dhagayyaa faarfataa eenyuun akka faarfattu adda baasi. You are not worshipping the materials or instruments. Kaayyoon keenya meeshaa muuziqaa faarfachuu miti. Kaayyoon keenya meeshaa muuziqaa wajjin wal baruu miti. Kaayyoon keenya meeshaa muuziqaatiin baay'ee beekamu otoo hin taane hafuura qulqulluutiin waaqayyoon waaqessuudha. Har'a waldoota baay'ee keessatti illee meeshaa muuziqaan jiru yoo ta'e waaqayyo akka waaqeffatamnetti baratti fudhatamu keessa jira. Waaqeffannaamti isaallee akka mijoofnetti sensii akka laannetti fudhatama. Faarfataamti affeerame illee yoo meeshaan bareedaan hin jiru ta'e naan taane jedhee baratti dhiisu keessa jira. Sababni isaa kan hin waaqeffatu meeshaadha malee waaqayyo waan hin taaneefidha. Yoo meeshaan isaan bareede waaqayyootti gammadaa. Yoo meeshaan isaan bareedutti akka isaatti waaqayyootti gadda. Kanaaf waaqayyo gurri isaa sagalee guddaa dhagaa. Yoo sagaleen isaa ta'uu immoo akka hin dhageenyetti fudhatu. Garuu waaqayyo akkas miti. Sagalee guddaa sagalee bareedaatti gammada otoo hin taane waaqayyo laphee bareedaatti gammada. Jireenya bareedaatti gammada. Sababni isaa waaqayyo hasaasa jireenya keeyyuu hin dhagaa. Laphee keeyyuu hin dhagaa. Guddinnee faarfannee lallabnee otoo hin taane ejjate miila keenyaa waan lapheen keenya onnee dhahata onnee keenyaa ni dhagoo kiristoos yesuus jireenya keenya irra jira. Har'a waldaan kiristaanaas kaayyoon ishee inni guddaan wangeelaan akkamitti dhaloota oolchuu lallabdi otoo hin taane akkamittiin qarshii guddaa walitti qaqqabannu yaaddi. Konfiraansii gurguddaan baay'een isaa qophaa'u isaarraa ijaarsa waldaa fi akkasumas immoo meeshaa bitannaaf kan qophaa'u malee akkamitti akka dhalootatti wangeela lallabaniif taateen tokko illee jiru. Wangeelli kan inni ittiin daldalamaa jiru bara kana keessatti akkatti qarshii argatanidha malee wangeelaan akkatti lubbuu bitan miti. Garuu kiristoos yesuus dhiiga isaa fannoo qaraanii irratti kan dhangalaase wangeelaan lubbuu bituudha malee wangeelaan qarshiitti argachuu miti. Otootti qarshii argachuu barbaade ta'e yesuus kiristoos gaafa lafarra jiraatu karaa hundumaan qarshii guddaatti argachuu danda'a ture. Fooqii bareedaa mana bareedaatti ijaarrachuu danda'a ture. Garuu kiristoos yesuus qarshii tokko illee ittiin arganne. Har'a raajoonni baay'een waldooti baay'een banaman akkatti qarshii faayinaanshaal geen yaadu malee akkamitti wangeela lallabaa wanti ta'u tokko illee hin jiru. Obboleessa koo obboleetti koo dhageessa yoo ta'e. Sharamni wangeelaa lubbuudha malee sharamni wangeelaa qarshii miti. Sababni isaa wangeelli dhiigaan dhufe malee qarshii danda'u.
Waaqayyoo kan inni lakkaa'u qabeenya keenya beekumsa keenya otoo hin taane ganamaa galgala Waaqayyoo kan inni lakkaa'u lubbuu gara isaatti dhufedha. Raajii abaluun, paasterii abaluun mana akkasii miileen meeqaan ijaarratti jedhee gubbaa samii irratti ililleen ergamootaan taasifamu tokko hin jiru. Garuu lubbuun hiyyeessaa tokko gara Waaqayyootti gaafa dhuftu ilillee guddaa taasifama. Arras kaashiin Waaqayyoo yookiin immoo kaashiin Waaqayyoo Waaqayyootti lakkaawwatu lubbuudha malee qabeenya miti. Hojiin ati bara lafarra jiraattu hojjettes immoo dhalootaaf yookiin immoo qarshiitti kuufatte lakkaama. Yookiin immoo sadarkaa barnootaati deemte lakkaama otoo hin taane yookiin immoo waldaati banteetu lakkaama otoo hin taane dhugaati jiraattee wangeelatti lallabdedha kan lakkaamu. Gonfoon bara dhumaarratti siif laatamus hojii ati ittiin dhuunfaa keef argattee otoo hin taane hojii ati Waaqayyoof laatteef yeroo ati Waaqayyoof laatteef jireenya dhugaatti dabarsiteeftu lakkaama. Kanaaf macaafa Maarqos 16:15 irra ni jedhe dhaqaa wangeela lallabaa jedhe malee Kiristoos Yesus kottaa walitti qabamaa waldaa tokko banadhaa hin jenne. Dhaqaa deemaa jedhe malee waldaa guddaa isaa qixxalamaan galaana wayitti banaa uummata walitti fidaa waaqessaa hin jenne. Namoota magaala tokko keessaa walitti qabaatii Waaqayyoon akka faarfatan lallaban itti lallabaa hin jenne. Dhaqaatii warra lubbuun nageenye warra lubbuu Kiristoos Yesuus hin nageenye baha kibba hamma handaara lafaatti itti lallabaa jedhe malee waldaa mandara tokkotti banaatii achirraa buusiirraa sassaabbadhaatii DV yookiin immoo televizyiinitti banadhaa, miidiyaatti banadhaa, yuutuubitti banadhaa, waatti argadhaa hin jenne. Sababni isaa kan inni dhufe inni kun dhiigaan inni kun garuu qarshiin argamu waraqata. Kanaaf Solomoon waan hundumaa gochuu dandeessa yookaan kontinu qarshii ittiin argachuu dandeessa, walitti qabachuu dandeessa, wangeelaan itti fayyadamuu dandeessa, itti sooromuu dandeessa. Rakkina hin qabu, kun karaa sii ta'uu danda'a. Deemi tarkaanfadhu, garuu guyyaa tokkotti gaafatamta. Waan goote safaratta kan inni jedhu kanaaf. Har'a tajaajiltoonni baay'eenis gaafa konferaansii dhaqan mata duree waldaan itti laatti lallabu malee mata duree hafuurri qulqulluun itti laatti lallabani. Kanaaf har'a waa'ee qarshii lallabi jedhu keessumaa dilbata kanama waa'ee qarshii lallabama. Sababni isaa ijaarsa waldaan mata duree laata malee Waaqayyoon mata duree laata miti. Ati yaasa lallabduu dhaggeeffadhu. Mata duree kan sii laatu Waaqayyootu sii laata malee ijaarsa waldaa miti. Waaqayyo barbaade taanaan ofiisaa akka qarshii isaatiin dhaloon isa tajaajilu barbaade taanaan mata duree sii laatu Waaqayyo. Sii laata malee yoo ijaarsi waldaa sitti malee hin ta'u, yoo buusii sassaabde malee hin ta'u, yoo fooqii ijaarte mana ijaarte malee hin ta'u. Ijaari rakkinoon qabu mana ijaarrachuun bareedaadha. Fooqii ijaarrachuun bareedaadha. Bakka itti hawaasni yookiin immoo uummati walitti qabamee waaqeffatu qabaachuun bareedaadha. Ittan gammada meeshaa bareedaa garuu. Inni dursuu qabu haa dursu, kan dursuu qabu lubbuudha. Yoo lubbuu walitti hedduu walitti fidde iyyuu qabeenya mataa isaatiin innumtuu qarshii guddaa fida. Kanaafi takkuma iyyuu baan dura haa dhufeen beeku aama dura dhufa. Yaa obboleessa ko, yaa obboleettii ko, isa dursuu qabu dursi, lubbuu dursa, qarshiin booda dhufa. Kanaaf sharafni wangeelaa lubbuu haa ta'u malee qarshii akka hin taane siinin jedha. Bahaa dhiyaa lafa jirtutti lallabi. Kana jechuun wangeela lallabu jechuun immoo wangeela lallabanii mandira keessa deemanii deemu miti. Jireenyi keeyyuu wangeela lallabuu qaba. Gaafa dhaabbattu gaafa teessu uffanni koo kun wangeela lallabuu qaba. Ijji arrabni koo wangeela lallabuu qaba. Harki miilli koo wangeela lallabuu qaba. Ani akkeessaaf fakkeessaan koo Kiristoos Iyyesuus egaa gaafan ta'e lafa ani ga'e dukkanni ga'uun qabu, lafa ani ga'e jijjiirama fiduun qaba. Anis lafan deemutti akkuma Kiristoos Iyyesuus nagaan labsuuf dhufe otoo hin taane akkuma inni jedhe lafa dukkanaa keessatti ati nagaan fiddu, lafa ifaatti garuu ati nagaa fidda. Ani waan lamaafan dhufe, atis waan lamaa uumamte akkuma Kiristoos Iyyesuus. Warra rakkataniif, warra gaaffii qabaniif furmaata fiduu dhufe. Warra garuu dhugaan jallanne gidduutti garuu inni mataa isaatiin dukkana isaanii waan ibseef gufuu isaaniitti ta'e nagaa isaanii laanne. Arras gaafa jiraattu namni sitti gammadaa yookiin namni si fudhataa miti. Waan lafaa uumamte tokko warra dukkana keessa jiranitti yookiin immoo warra dhugaan jaalanne gidduutti ati jibbamaadha. Sababni isaa ifan jaalata waan ta'eef gaafachi geessu ati nagaa fidduuf hin dhaqne. Nagaa fiddatoo hin taane isaanitti warra ifa barbaaduuf garuu ati ammayyuu ifa. Kanaaf nuni jireenyi keenya
akka haaduu akka saantiba gosa lamaati iddoo tokkotti iddoo hundumatti yoo ifne yuu warra kaan itti ifa sirrii agarsiisna warra kaan itti garuu gufuu taana maaliif iftiif dukkanni waliin galani dhaloonni irrayyuu ifa barbaadu hedduudha karaa harka warra dhabaniif ati karaa ta'e warra dhalootatti gufuu ta'aniif dhaqiitii achi gidduutti yoo ibsite isaanaa gufatani gufatanii deebuu danda'u kanaaf dhugaa labsi wangeelicha labsi. Labsuu jechuun immoo hojii keetiin labsi gaafa deemtu lafa jirtu amanamummaa hin jiraachuun wangeela lallabuudha. Namoonni baay'een hojii lallabaa akka waan paasteri yookiin immoo wangeelaawwiin itti laatametti duwwaa miti. Lafa barottitti dhugaaf jiraadhu wangeela lallabuudha. Biiroo kee keessatti dhugaaf jiraadhu wangeela lallabuudha. Maatii kee abboomame wangeela lallabuudha. Karaa deemtutti gaarummaa yaadi wangeela lallabuudha. Sammuun kee qajeelinaadhaan wangeela lallabuudha. Uffanni kee waaqayyoon haa waaqessu wangeela lallabuudha. Arrabni kee waaqayyoon haa waaqessu wangeela lallabuudha. Gara sammuun kee qajeelinaa haa yaadu wangeela lallabuudha. Sababni isaa achi baatee dubbachuu osoo hin taane keessi kee jalqaba dubbachuu qaba. Keessi kee guutuu qaba. Jalqabni isaa yoo keessi guute bakkeetti baha waan ta'eef kanaaf barichi keessa jirru bara gadheedha. Bara gadhee kan godhe immoo nama isaati malee guyyaan gadheen qabu. Efesoon 5:16 irratti akkuma dubbatu guyyoonni kun guyyoota hamoodha jira. Guyyaa hamaa kan godhu namadha malee wiixan guyyaa hamaan qabu barri 2021 hamaan qabu 2020 hamaan qabu bara hamaa kan godhu dhala namaati. 2021 tti seenaa jirra. 2021 kan godhu nuyiidha malee guyyaa namaan qabu. Kanaaf yoo barri kun baratti dhiigi dhangala'u yoo baay'ate bara hamaa ta'a. Baratti nuni waliif jiraan waliif oonu yoo ta'e immoo bara gaarii ta'a. Kanaaf ija kee kaasi mootota irraa, ija kee kaasi gurguddoota irraa, waaqayyo irra ija kee kaayi. Badhaadhummaan qabeenya ogummaa hundumtuu harka waaqayyoo keessa jira. Macaafa Qolaasiyaas 2:3 irratti. Kanaaf har'a nan jedha waa tokko sitti moofi. Har'a waaqayyo gurguddoota irraa ija kaasee ija isaas irra kaa'ateera. Beektota irraa ija kaasee ija isaas irra kaawwateera. Beekumsatti kanaaf isinitti himuu yaade beekumsa keetti hin hirmaatiin afaan haaraa keetti hin abdatiin qabeenya keetti hin abdatiin dubbii bareedaa ta'uu keetti hin abdatiin lafa jirtutti ifa ta'e inni jalqabaa ifa ta'uudha. Wangeelicha lallabi. Wangeeli lallabuu jechuun immoo mandara keessa qabannanii wangeelli kun akkas jechuu duwwaa miti jalqabaa ofii keenya wangeelaaf ta'uu qabna. Ofii keenyaaf obbituu qabna. Ofii keenyaaf karaa ofii ta'uu qabna. Kiristoosiif ta'uu qabna. Isaa booda jireenyi kooyyuu lallaba. Sababni isaa eelsaa lafee isaatu hojii hojjette. Har'as uffanni kee hojii hojjette dhalootatti karaa taata. Namarraan eegin, bararraan eegin, dirqamni hunduma keenyarra jira. Gurguddoota irraa hin eegin, beektota irraa hin eegin, har'a baratti jalloonni ta'an keessa jira. Mootonni isaanii jallootadha. Gurguddoonni isaanii jallootadha. Waan hundumtuu jallootadha. Ati garuu bara jallaa kana keessa garatti gortu beeki. Eenyuuf akka jiraattu beeki. Nan jedha maqaa Yesuus Kiristoosiin barri 2021 baratti ati faanni kee ariifatu haa ta'u baratti ati abiddicha fudhattee kaatu haa ta'u baratti uffanni kee hojii hojjetu baratti sammuu kee hojii hojjetu haa ta'u ati dhaloonni warri kan gaafa fixan ati fixi dhaloonni kan waan qarshii waan mul'atu yoo sharafatan ati garuu lubbuu sharafadhu waaqayyoof jiraadhuuti darbi buddeenaaf hin waamamne jedheen dubbadha. Arrasatti buddeenaaf hin waamamne mandara tokkoof hin waamamne biyya tokkoof hin waamamne ati nama addunyaati mucaa waaqayyooti kanaaf hafuuraanis fooniinis karaa hundumaa akka guddattu sin abdadha torbee dhufu waa'ee uffata istaayilii uffataa fi akkasumas teknoolojii wajjin wal qabatanii waa'ee wantoota hafanii waliin laalla hunduma keessan baga ayyaana kirismaasii keessanii dabartan jedha warra biyya bakkee jirtaniif warra biyya keenyaa immoo lakkoofsi keenya duubatti hafaadha. Maaliif akka inni dubatti hafe hin beeku garuu kiristoos yesus guyyaa lamaan dhalanne oredi guyyaan isaa darbeera waan ta'eef rakkina hin qabu. Kanaaf sanas haa ta'u kiristoos yesus nuun guyyaa tokko nu dhalate osoo hin taane yeroo hundumaa nu keessatti haaraa ta'e dhalata. Kanaaf guyyaa kabajna osoo hin taane yesus kiristoosiin bara jireenya keenyaa guyyaa guyyaatti yaadannaa fannoosaa guyyaatti yaadannaa dhalachuusaa guyyaatti yaadannaa nu mijateef osoo hin taane. Waraana nama wangeela keessa lallabna isins lallaba anaafis mijate miti eenyuuf mijate miti biyya tokko biyya biraa yookiin lafa tokko lafa biraa gaafa deemtu qormaata isaatu jijjiirama dizaayinii ittiin qoramtu jijjiirama lafti keenya lafti kun kan keenya miti dhiifnee deemna mandaritti dhiifnee deemna biyyitti dhiifnee deemna kan dhiifamee hin deemne garuu qoramaa waraanamaa dhugaa wangeela lallabaa gara abbaa keenyaatti tiranna kanaa booda. Dhimmi addunyaa dhimma keetii dhimmi addunyaa dhimma kooti siyaasa biyyaa kan jijjiiru anaa siyaasa biyyaa kan jijjiiru sii
ikoonomii biyyaa kan jijjiiru anaa, ikoonomii biyyaa kan jijjiiru sii. Haala hundumaa hawaasummaa biyyaa kan jijjiiru sii anaaf sidha. Kanaaf nuni mootota addunyaan caalla, gurguddoota addunyaan caalla, saayintistoota addunyaan caalla. Sababni isaa nu keessa isa saayintistii caalu, isa mootota addunyaa caalu, isa qabeenya hundumaa caalu nu keessa jira. Sababni isaa kadhannaa asii hojjedhu lafa hundumaatti hojjeta. Ani aangoon koo lafa duwwaarratti osoo hin taane ergamoota warra mul'anne ergamaa seexanarrattu aangoon qaba. Kanaaf addunyaa jijjiiruuf dhimma hin qaba, dirqama hin qaba, ati addunyaa jijjiiruuf dirqama qabda. Kanaaf yaa Paawuloos, yaa Eliyaas, yaa Musee, yaa Abrahaam, kai barichi kan keeti. Dhaloota kamirraa hin eegin. Yoo ati of kaafte malee namni butee si kaasu hin jiru. Ofii kee of kaasi annama addunyaati jedhu ofirratti raajuu duwwaa osoo hin taane ta'ii argame. Isa waldaaraa dhageessu gararraa jireenya keetiin ta'uu argame. Beekumsa keetti haala keetti hin argatiin, waan xinnoon safariin, waan xinnoo nyaatta, waan xinnoon hawwiin, waan xinnoo argitta, guddaa safari, guddaa taatee argamta. Qormaanni kiyyoon jiraachuu danda'a, balballi bari dukkanaa'uu danda'a. Nu keessa garuu inni ifu nu keessa jira. Kai ifa Kiristoos Iyyasuus keessa jiru ifi. Waaqayyo guddaa sin haa eebbisu. Hedduu sin jaalladha. Lafa jiraatti nagaa naa ta'a. Torbee dhufu sa'aatii tokko walakkaa akkuma kanaa wal agarra. Ayyaana gaarii. Bara gaarii, torban gaarii isin hawwa. Baay'een isin jaaladha. Shaaloom.